galanni guddaan haa ta'u hamma waaqayyo gooftaan maccaa ergaanatti dubbachaa ture odoon dhaloota bara si'anaatiif odoon gooftaa kadhadhu waaqayyo gooftaan maccaa sagalee gara koo fidee ergaa nama tokko miti kun dhaloo ergaan kun ergaa nama baay'eetti naan jedhe waaqayyo dhaloonni ala keessa jirtan dhaloonni bakka garaagaraa keessa jirtan paastorootaaf tajaajiltoota garaagaraa waldaa onlaayinii keessa jirtan illee waaqayyo gooftaan maccaa ergaa kana natti dubbatee kadhadhu naan jedhe waaqayyo kadhadhu kadhata kanaan dhaloota baay'eerraa qambara cabsaa naan jedhe waaqayyo gola dhaloonni baay'een jiranitti naan jedhe waaqayyo naannoo dhaloonni baay'een jiran tonqaayetu rukutamaa naan jedhe waaqayyo gaddatu rukutamaa naan jedhe waaqayyo gadda baay'een jireenyatti dhaloota baay'eedhaa jijjiiraa naan jedhe waaqayyo dhukkubatu rukutamaa naan jedhe waaqayyo gooftaan maccaa yesuus kiristoos gooftaa eenyuufan kadhadhaa ennaani waaqayyo dhaloota baay'eedhaaf kadhadhu sheer godhii naan jedhe gooftaan yesuus maqaansaa kan eebbifame haa ta'u amma nama tokko irrattan ergaa kana kadhadhee jira namni ergaan kun si qaqqabe goddanyaa gadi sheer akka gootu waaqayyo gooftaan maccaa namaaf yoo dabarsite fayyinni kun hin ta'a waaqa godhi naan jedhe waaqni jedhe immoo hin ta'a haleluya mana sagaleen kun seene duutin jiru nama sagaleen kun bira ga'e humni du'aa irratti hojjetu humni dhukkubaa irratti hojjetu humni gaddaan irratti hojjetu yesuus gooftaadha waaqayyo gooftaan maccaa humna isaa ergaa waaqayyo hafuura isaa dhangalaasaa waaqa horraa daaraa baabaa deerebedele jemosaya letervedele jemorrabade alabatarabade alabagando lerrade alabagemorrabade arabababa sheka luskater video luske probade alabagemorrabade alabagando haleluya waaqayyo baako sinkaradha waaqayyo kazinaan jedhe dhukkubni ala keessatti dhukkubni jireenya dhaloota baay'ee raasuudha manaa ba'ee jiranaan jedhe waaqayyo milikkita siriyaa ta'u dhukkubni dibatarraan qaama namaa kan guggutu dibatarratti hojjetame dibataa fuula dibatamu mataa kan dibatamu qibiyaatirratti hojjetame tonqaayiidhaan hojjetame kan biyya irratti addunyaa irratti gadhiifame jiranaan jedhe waaqayyo waarshaa dibataa irratti hojjetame naan jedhe waaqayyo lafa hundumaatti kan gadhiifamu haleluya namni baay'een gara mana yaalaa akka deemu qaamni nama baay'ee akka jijjitu dhaloonni baay'een waciidhaan akka rukutaman hafuura sabsibee karaa dibataa hojjetu waaqayyo gooftaan maccaa namni gara mana qorichaa dhaqee birrii isaa mana qorichaa ta'a kallattii sanaan sabsibee baajata dhaloota baay'ee walitti qabuudha manaa ba'e hojjetame jiranaan jedhe waaqayyo maal gootaree yaa waaqayyo jennaani waaqayyo akkasinaan jedhe hafuura hidhatee manaa ba'e kana kantu godheeranaan jedhe waaqayyo haleluya kadhadhu kadhata kenna gaanaan jedhe leencichi Yihuudaa gooftaa waaqaaf lafaa praaseka tardika haleluya yaa waaqayyo gooftaa maccaa hala keessa kan jiran evansi kadhadha biyya garaagaraa kan jiran evansi kadhadha dachee Itoophiyaa keessa kan jiran evansi kadhadha dachee Afrikaa irra kan jiran evansi kadhadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos kunoo saati kana jalqabee kunoo yeroo kana jalqabee dhaloonni baay'een lafa jiranitti nagaan haa guutaman dhaloonni baay'een lafa jiranitti nagaan haa guutaman dhaloonni yaa waaqayyo jireenyi isaanii raafama keessa jiru gaa'ela dhaloota baay'ee qabee kan jiru fayyaa dhaloota baay'ee qabee kan jiru nagaa dhaloota baay'ee qabee kan jiru kunoo guyyaa kana jalqabee yaa waaqayyo kan harca'e haa ta'u la tardika masatora badala jemosaya meradi alabagaya perabada rababa sheka luska tardika barabada rababa useka haleluya waaqayyo kasananjela joana babayyen jirenya tijjiran anjela waaqayyo gooftaa yesuus kan eebbifame haa ta'u haleluya seexanni karaa dibataa nama baay'ee maraachuudhaaf dibanni kuni qaama nama baay'ee fuula nama baay'ee kukkutuudhaaf afurri kallatti kanaan hojjechaa jiru waaqayyo amma jalqabee qabameera naan jedhe haleluya maqaa gooftaa yesuus kiristoos waaqayyo akkas naan jedha harka tonqaayii kan hojjeteedha waaqayyo ilaadha waaqayyo
baay'ee balleessaa kan turan dhaloonni baay'ee karaatti akka hafan dhaloonni baay'ee jedha Waaqayyo gooftaan maraatanii uffata akka gatan afurri gochaa ture addunyaa kana gubbaarra jiranaan jedha Waaqayyo ilaa'edha gooftaan ilaa'edha harkaa fura xonqaa'e kan hojjetu xonqaa'e kana mataa isaanitti deebisa jedha Waaqayyo hammaa jalqabanii maraatoo Waaqayyo maraatanii lafa jedhee hin du'e Waaqayyo gooftaan maccaa afura xonqaa'e kana mana xonqaa'otaa tan deebisanaan jedha Waaqayyo gooftaan maccaa raataa saapho zeterbeeki rabakaatu raadiyaa prebedelebe jeemo raadiyaa los katardiyaama sokka lebrobaadiyaa rabadelebe jeemo sekraadiyaa labagaayyaa haleluuyaa galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u Yesuus gooftaan haleluuyaa Waaqayyo akkas jedhe naan jedha warri na abdatan jedha Waaqayyo warri na amanatan jedha Waaqayyo warri ni koolonatti galan jedha Waaqayyo kana booddee jedha Waaqayyo eebba nyaatu malee abaarsan nyaatan naan jedha Waaqayyo kana booddeedha Waaqayyo darbanii deemoodha Waaqayyo kana booddeedha Waaqayyo gooftaan maccaa nama ulfinaan isaan godhadha Waaqayyo gooftaan maccaa haleluuyaa indoodha madduu akkan eeggaman jedha Waaqayyo seeqanni boolla du'aa kan qopheesseef jedha Waaqayyo dhaloota baay'eedhaaf jedha Waaqayyo duuti torbanitti kan galeedha Waaqayyo duuti ji'a tokkotti kan galeedha Waaqayyo duuti waggaa keessatti kan qophaa'edha Waaqayyo kunoo guyyaa kanaa jalqabee dhaloota na amanatan irraa afura du'aa cabseera jedha Waaqayyo gooftaan maccaa marraja saka trebedelebe jemo rabade alaba trebedelebe gando la rada la baba shekrade alaba gando haleluya maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos dukkana dhaloota kanaa ifatti jijjiireera du'a dhaloota kanaa jireenyatti jijjiireera salphina dhaloota kanaa ulfinatti jijjiireera amin jedhe lafa jirtu amin jedhe gola jirtu haleluya haleluya Yesuus ጌታ ነው Yesuus ጌታ ነው galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u dhukkuba mataa fakkaate kan namarratti hojjetu dhukkuba kalee dhukkuba kulaalitti dhukkuba coggaarraa dhukkuba kaanserii dhukkuba sombaa dhukkuba simbiraa qaama nama baay'ee qabee kan jiru jireenya nama baay'ee qabee kan jiru du'a manaa ba'e gadda manaa ba'e dhiiga dhaloota baay'ee dhangalaasuu kan manaa ba'e dhaloota biyya ambaa haala keessa kan jiran kallattii garagaraarra kan jiran yaaddoo kan qaban jireenyi isaanii dhiphina kan ta'e yaa Waaqayyo qooda eebba nyaachuu abaarsa kan nyaatan har'aa jalqabee humni dukkanarraa haga rukutamu eenyu namni amanu Waaqayyo gooftaan maccaa dukkana nama baay'ee gadhiisee dukkana rukutameen arga yeroon kana dukkana Yesuus gooftaadha dukkana dhaloota baay'ee gadhiise mataa nama baay'ee jireenya nama baay'ee kalee kulaalitti coggaarraa nama baay'ee dukkana gadhiisee rakkina gadhiisee deemen arga maal dukkanni kun jedhe keessa kotta fura Waaqayyo kun gaafadha Waaqayyo akkasinaan jedha haleluuyaa dukkanni kun jedha Waaqayyo afura du'aatinaan jedha Waaqayyo afura du'aatinaan jedha Waaqayyo haleluuyaa yaa nama Waaqayyo nama natti akkasin jedha Waaqayyo humni du'aa sirratti taaboon qabu sodaatiin galgala kanaa jalqabee jedha Waaqayyo humni du'aa sirraa golgolee seerane Waaqayyo gooftaan maccaa haleluuyaa peeraa diyamaa sikka la tordi kama laba jemosaya bolotanko dinqiidha natti toleen yookiis calliseen ofirraa fuudheen kadhadhaamit afura Waaqayyootu kadhadhunaan jedhe Waaqayyo halaa keessatti paasteroota baay'eef nagaattaa haleluuyaa waldaa qilleensarraa waldaa lafarraatiif nagaattaa yaa Waaqayyo gooftaa maccaa hammayyuu nagaa guddaan haa ta'u hammayyuu boqonnaa guddaan haa ta'u hammayyuu eebbi guddaan haa ta'u hammayyuu yaa Waaqayyo gooftaa maccaa biyya keenya Itoophiyaarraa hamaan haa rukutamu eega dhuguu kan bare jawween adduu biyya Itoophiyaarraa haleluuyaa ameen galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u Waaqayyo akkasinaan jedha waa'ee biyya Itoophiyaa Waaqayyo akkasinaan jedha dhagaa dhaggeeffadhaa waa'ee biyya Itoophiyaa raafama Itoophiyaa irra jiru Waaqayyo akkasinaan jedha raafama kana nan tasgabbeessanaan jedha Waaqayyo gooftaan maccaa Yesuus Kiristoos gooftaadha waanan godhuun qabaa waanan hojjedhuun qabaa waanan dabarsuun qabaa waanan oolchuun qabaa ilaahidha Waaqayyo gooftaan maccaa arras dhaloota baay'ee harkan qaba warra koolunatti galan
warra gara kootti deebi'an ani isaan wajjinan jira. Ilaahidha Waaqayyo gooftaan maccaa warra na beekan nan beeka, warra na kadhatan nan dhagaa, warra na barbaadaniif nan mul'adha. Ani Waaqayyo warra akkanaa salphinaaf cabadu atti dabarsee laadhu naan jedha Waaqayyo gooftaan maccaa. Haleluuyaa. Nan dhaabadha naan jedha Waaqayyo. Haadha hiyyeessaatiif an dhaabadha jedha Waaqayyo gooftaan maccaa. Rakkattoota natti iyyaneef nan dhagaa, kooluun natti galaniif nan dhagaadha Waaqayyo. Nan deebisa Itoophiyaadhaaf fuula koo jedha Waaqayyo. Nagaa dhabameen deebisa dha Waaqayyo, boqonnaa dhabameen deebisa naan jedha Waaqayyo gooftaan maccaa. Haleluuyaa. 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 Raadaa raabaa baabaa sheekaa. Yaa Waaqayyo nagaan Itoophiyaa haa deemu. Nagaan Itoophiyaa haa deemu. Nagaan Afrikaa haa deemu. Lafa keenyaaf nagaa, biyya keenyaaf nagaa, dachee Itoophiyaatiif nagaa. Lafa nagaan dhabametti nagaa nuu deebis. Lafa haara galfii dhabametti haara galfii nuu deebis. Yaa Waaqayyo si kadhanneerra. Yaa Waaqayyo si kadhanneerra. Yaa Waaqayyo falli isaa eenyu bira miti si bira jira. Falli yaa Waaqayyo addunyaa keenya dachee kanaa si bira jira. Nagaan si yaa Waaqayyo lafa keenyaaf haa ta'u. Nagaan si bira dhaloota keenyaaf haa ta'u. Dargaggootaaf maanguddootaaf nagaan haa ta'u. Tokkummaan Itoophiyaa haa deemu. Lafa keenyaaf tokkummaan haa deemu. Biyya keenya Itoophiyaaf tokkummaan haa deemu. Afrikaadhaaf tokkummaan haa deemu. Duuti lafa keenyarraa haa dhaabbatu. Gaddi lafa keenyarraa haa dhaabbatu. Boochi lafa keenyarraa haa dhaabbatu. Wawwaannaan biyya keenyarraa haa dhaabbatu. Waraanni biyya keenyarraa haa dhaabbatu. Nagaa keetiin biyya keenyatti deebi. Haleluuyaa. Laati idili jimurraa baabaa darebedele begando. Laati idili jimurraa darebedele terebedele begaya. Ili jindirri dialandir badialaya. Laati jimurraa baabaa seterebedele bejemosa. Ili bindirri diala jimurraa baderebedele begando. La terbedia la yama krabadia la bajimurra badia la bagaya ola barra bare la baba sheka ili bindirri bedili bejimurra bara bara bala bala baba wala la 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 wala la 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 wala la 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 la. Haleluya. Ya Waaqayyo dhaloota biyya ambaa jira, dhaloota haala garagaraa keessa jiran, dhaloota rakkina keessa jiraniifan si kadhadha. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa hojjechuudhaaf mana ba'anii haalli isaanii rakkisaa kan ta'e, mana jiran gola jiranitti dhiphina keessa kan jiran, unaammaidhaan isaanirraa haa eeggatu. Hamma si kadhadheera yaa Waaqayyo gooftaa maccaa kallattii biyya garagaraa kan jiran, Beerut keessa kan jiran, Dubaay keessa kan jiran, yaa Waaqayyo gooftaa maccaa Kuwait keessa kan jiran, biyyoottan garagaraa Libiyaa keessa kan jiran, yaa Waaqayyo sin kadhadha. Hunaafurri keerra haa dhaqu. Lafa jiran mana jiranitti isaan ilaal. Dhaloota Itoophiyaa biyya ambaa jiran ilaal. Biyya ormaa kan jiran ilaal. Yaa Waaqayyo furri keessaaniif haa deemu. Nagaan keessaaniif haa deemu. Biirootti rakkachaa kan jiran, yaa Waaqayyo manadhaatti rakkachaa kan jiran, galaana gubbaarra kan jiran, biyya garagaraa keessatti rakkina keessa kan jiran, lafa isaan jiran sana ati dhaqi. Lafa isaan jiran sana ati dhaqi. Biyya isaan jiran sana ati dhaqi. Mandara isaan jiran sana ati seeni. Kiyyoon isaanirraa haa ta'u. Duuti isaanirraa haa dhaamu. Gaddi isaan gadhiisee haa deemu. Badiin isaan hin danda'in. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Haorra tefore bedede katardika. Lorra dara baba sheka. Warri dhukkubsataraa fayyan. Hojiidhaan manaa ba'anii yaa Waaqayyo gooftaa maccaa hamma jalqabee eebba haa qabatan. Abaarsi isaanirraa haa cabu. Afurri xunqaa'ee ammayyuu dabalee isaanirraa haa barbadaa'u.
mana sanjiran jawwenin taa'in mana sanjiran sabsbenin taa'in ebbasani nyaachuu kan bare har'a jalqabee jawween aaduu har'a jalqabee sabsbeen aaduu lafa sanjiranii simbirroonni seexanaa simbirroonni qonqaa'ee hantuutaan kan hojjetu bineensa garagaraan kan hojjetu simbirrootaan kan hojjetu jawweedhaan kan hojjetu maqaa gooftaa Yesuusin manaatu jirtu sana haaduu manaatu jirtu lafaatu jirtu haaduu mandaraati keessa jirtu keessa haaduu biyyaati keessa jirtu keessa haaduu ajjeeseera humna dhiiga oolchaan ajjeeseera humna dhiiga oolchaan ajjeeseera humna dhiiga oolchaan saakaraa diyaala basaayya Yesuus Kiristoos gooftaa bara baraan galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u Waaqayyo akkasinaan jedha haleluuyaa ilaadha Waaqayyo gooftaan maccaa jawwee baay'een ajjeesanaan jedha jawwee eebba namaa nyaachuu bara jawwee nagaa namaa nyaachuu bara jawwee dibata namaa nyaachuu bara jawwee kakuu namaa nyaachuu bara nan ajjeesanaan jedha gooftaan maccaa haleluuyaa jiru simbirroota mana isaanii kaawwatanii eebba dhaloota baay'ee kan nyaatan dhaloonni biyya ambaa jirtan ilaa simbirroota maqaa keessan barreessanii gaadaa kan kaawwatan irratti kan hojjetan isaanumarraa miindaa fudhatu karaa biraatiin isaanumatti deebi'a afuura akkasitti hojjetutu jira naan jedhe Waaqayyo gogaa jawwee mana isaanii keessa kan kaawwatan fakkii jawwee mana isaanii keessa kan kaawwatan jawwee fayyaa mana isaanii keessa kan kaawwatan afuuronni kallatti kanaan hojjetan jiru naan jedhe Waaqayyo hamma jalqabee naan jedha lafaati jirtu sana manaati jirtu sana jawween du'aa afuurri akkasitti hojjetu afuurri kallatti kanaan hojjetu har'a jalqabee humna isaa golgoleesseera naan jedha Waaqayyo gooftaan maccaa haleluuyaa Yesuus gooftaa bara baraati Waaqayyo akkasinaan jedha dhaloota baay'ee fan nagaa laadhanaan jedha Waaqayyo dhaloota baay'ee fan boqonnaa laadhanaan jedha Waaqayyo dhaloota baay'een eebbisanaan jedha Waaqayyo yaa nama hojjettee milkaa'uu dadhabde yaa nama kallattii garagaraatiif waggaa dheeraa dafqa kee xuruurfattee firee hojii keetti dhabde Waaqayyo akkas jedha dhaloota kanatti naaminaan jedha Waaqayyo kana booddee hojjettee milkoofta ila waan haaraan godha eebban harka kee galcha haleluuyaa garagaltoon si eebbisa jadiitti dhaloota kanatti naaminaan jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa eenyu akka ta'e hin beeku ergaan kun eenyu akka ta'e hin beeku Waaqayyo abbaan koo dubbadhu naan jedheera haleluuyaa Yesuus Kiristoos galanni si haa ga'u Waaqayyo akkasinaan jedha dhaloota galaana gubbaarra jiran dhaloota mana hidhaa jiran dhaloota biiroo garagaraatti hojiidhaan manaa ba'anii yaaddoo keessa jiran dhaloota afurri maraatummaa isaan qabatee jiru kunoo galgala kanaa jalqabee biyya garagaraatti dhaloonni kun hin eeggatu naan jedhe Waaqayyo haleluuyaa Yesuus gooftaan galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u ilaa nama beektani sagalee kana sheer godhaa ergaa kana sheer godhaa ergaan kun ergaa Waaqayyoo haleluuyaa ergaa Waaqayyoo kan nama tokkoo miti naan jedhe Waaqayyo kan biyya tokkoo miti naan jedhe Waaqayyo biyya baay'ee keessatti kan dhaloota baay'ee bilisa baasade Waaqayyo Yesuus Kiristoos galanni siif haa ta'u galanni siif haa ta'u Itoophiyaa waan ilaalteef ulfaadhu ardii Afrikaa waan ilaalteef ulfaadhu dhaloota Itoophiyaa keessa jiran tajaajiltoota Itoophiyaa paasteroota Itoophiyaa geggeessitoota Itoophiyaati yaadan rakkinni isaan hin argatiin dhaloonni baay'een geggeessitoonni baay'een yaa Waaqayyo gooftaa hojii kee duukaa ba'anii hin rakkatiin heebban dhabiin nagaan dhabiin nu ilaali Itoophiyaa keessatti tajaajiltoota Itoophiyaa ilaali yaa Waaqayyo waldaa kiristaanaa ilaali waldaa onlaayinii ilaali yaa Waaqayyo gooftaa maccaas gadhadheef waldaa onlaayiniidhaaf nagaan haa ta'u waldaa lafarraatiif nagaan haa ta'u geggeessitoota keenya paastoroota keenya abbootii hafuuraa waldaa onlaayinii tajaajilan paastoroota waldaa lafarraa tajaajilan wangeelaawwota kallattii garagaraa keessa dhaabbatan hojii kee kan hojjetan yaa Waaqayyo gooftaa maccaa fagoo dhiyoo kan jiran baddaa gammoojjii kan jiran wallagga lixaa kan jiran wallagga ba'aa kan jiran yaa Waaqayyo gooftaa maccaas kadhadheera Amaaraa keessa kan jiran Oromiyaa keessa kan jiran akkasumas yaa Waaqayyo Waaqa jiraata Tigraay keessa kan jiran ilaali gargaar dhaloota biyya ambaa jiran ilaali golabbaa ormaa kan jiran ilaali haduun isaaniif haa ba'u isaaniif haa bari'u
Hallelujah. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Waaqayyo siifan bariisisa siin jedheera. Siin bariisisa jedhiinaan jedhe waaqayyo. Amiin jedhaa. Siif bari'aa naaf bari'aa. Ergaa kooti ergaa keeti. Waaqayyo nan bariisisa sagalee jedhu nan dhagaye. Nan bariisisa sagalee jedhu nan dhagaye. Sii bari'aa yaa obboleetti koo naa bari'aa. Waldaa ollaan irra kan jirtu, waldaa lafarraa irra kan jirtu, biyya ambaa kan jirtu, keessa kan jirtu. Waaqayyo gooftaan maccaa ijoollee kootiif nan bariisisa jedheera. Yerootti dhaloota baay'eef cinqii, yerootti dhaloota baay'eef dhiphina, yerootti dhaloota baay'eedhaaf cinqiif ciniinsuuf Waaqayyo akkas jedhe warra kan koo ta'aniif nan bariisisaa naan jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isaayyaas boqonnaa 60 na jalqabsiisee Isaayyaas keessatti ifni kee dhufeera, ulfinni Waaqayyoo siif ba'eera, kanaafis ka'e ibsii. Kunoo dukkanni lafatti nuwwisaa, dukkanni limitiin saba lafa irraan dhoksaa, siif garuu ifti Waaqayyoo hin ba'aa jedhe. Sii bari'eera, sii bari'eera. Mee naa bari'eera dha lafa jirtan ofirratti dubbadha. Naa bari'eera jedha ofirratti dubbadha. Naa bari'eera jedha ofirratti labsaa. Hallelujah. Dhukkubsatteedhaaf hin duutu irraa jalqabee Waaqayyo dhukkuba kee dha'eera. Rakkatteedhaaf hin duutu. Mana hidhaa jiraatteef hin duutu. Rakkina keessa jiraatteef hin duutu. Waaqayyo rakkina keetti darbeera siin jedheera. Sii bari'eera, naa bari'eera. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Waaqayyoon galateeffadhaa. Kiristoos Iyesuus kan eebbifame haa ta'u. Obboleettiin ergaan kun sirratti darbee sumarratti ergaan kun darbee ati immoo dhaloota baay'eedhaaf ergaa kana sheer godhi dabarsi. Ergaan kun kan nama tokkoo miti, Waaqayyo kan nama tokkoo miti naan jedheera. Ergaa kana dhaloota baay'ee irratti dabarsi. Dhaloota amanamoo irratti dabarsi, dhaloota Waaqayyoo irratti dabarsi. Isaanillee dhaloota Waaqayyootiif akka dabarsan ergaa kana sheer godhi. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ergaa Waaqayyooti. Waaqayyo lafa keenya ilaaleera. Waaqayyo biyya keenya ilaaleera. Waaqayyo dhaloota keenya ilaaleera. Na ilaaleera, si ilaaleera Waaqayyo. Gaa'ela nama baay'ee ilaale Waaqayyo. Nagaa nama baay'ee ilaale Waaqayyo. Fayyaa nama baay'ee ilaale Waaqayyo. Iyesuus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Ulfaadhu waan nu gargaarteef kabajame. Yaa Waaqayyo sanatti dubbatteef eebbifame. Maqaan kee ululaa jedhu Waaqa irratti lafa irratti ulfaadhu. Waan nutti dubbattee sagalee kee nu ergiteef kabajame. Maqaan kee eebbifamu olol jedhi eebbifame eebbifame. Yaa Waaqayyo anaan illee na gargaari. Manaaf maatii koo gargaari. Bulaa koo warra ergaan kun isaan qaqqabe isaan gargaari. Gaa'elli nama baay'ee haa hiikkatu. Fayyaan nama baay'ee haa hiikkatu. Umuriin nama baay'ee haa dheeratu. Eebbi nama baay'ee haa argatu. Galanni si haa ga'u ulfaadhu kabajame eebbifame. Sababii keenyaaf namni baay'een yaa Waaqayyo haa eebbifamu. Waan gootu waan hojjettu hundumaa ulfaadhu. Yeroo kana nuu kennite kabajame eebbifame. Guyyaa kana sagalee nuu fidde ulfaadhu. Maqaan kee Waaqa irratti lafa irratti haa ulfaatu. Olol jedhe kabajamii. Maqaan kee eebbifamu. Maqaa isa jiraataa teessoo isaarra taa'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen, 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 ameen. Waaqayyo sinaa eebbisoo eebbifama. Yaana Waaqayyo keessan haa ta'a. Barri keessan alli keessan haa eebbifamu. Amaan sin danda'iin, rakkinni sin danda'iin, gadaduun sin danda'iin, hiyyummaan sin danda'iin. Maqaa Yesuus Kiristoos Waaqayyoon jiraatta siin jedheera, naan jedheera, hin jiraattaa nan jiraadhaa. Dabartee deemta darbeen deema. Waan hojjettutti milkooftaa. Har'a jalqabee waa'ee kee harka Waaqayyotu hojjeta. Ankee dhimma kee harka Waaqayyotu hojjeta. Waan tokkoof yelloon qabaatina, waan tokkoof inna'ina. Waaqayyoon Waaqa keessaniif galata laadhaa. Waaqayyoon galateeffadhaa. Yesuus Kiristoosiif galanni dabalee haa ta'u. Waaqayyo yeroo kana nu kennu isaa baay'ee Waaqayyoon nan galateeffadhaa. Yesuus geetaano, Yesuus geetaano. Yeroo nan asii kadhadhu Waaqayyo gooftaan maccaa lubbuu nama meeqa du'a oolcha. Nama meeqatu du'a oole, nama meeqatu salphina oole, nama meeqatu caba oole. Hallelujah. Waaqayyo nama baay'ee oolcheera. Waaqayyo du'a nama baay'ee jireenyatti jijjiireera. Waaqayyo salphina nama baay'ee ulfinatti jijjiireera. Waaqayyo gooftaan maccaa kufaatii nama baay'ee ka'umsatti jijjiireera. Du'a awwaalamuu nama baay'ee Waaqayyo jireenyatti jijjiireera. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa. Yaana Waaqayyo keessa naa ta'a. Hamiin jedha. Amanaa fudhadhaa. Ankoo mitetti ergaa kana ofirraan baccisiin ankeeti ankooti. Waaqayyotu dubbate. Hin jiraattas hin jedheera Waaqayyo. Sii bari'eera sin jedhe Waaqayyo. Atis naa bari'eera jedhe ofirratti labsi.
hankee barii fuula kee jira dukkanni irraa jalqabee ka'eera duuti afeera yesus geetaano maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan tokkummaan yesus geetaano ergaan kun dhaloota hundumaa gargaara ortodoksiin gargaara amantaa kam keessa jiru ergaan kun hin gargaara ergaa waaqayyooti nama lapheen cabaa waaqayyoon gargaara ergaa kana dhaloota hundumaa qaqqabsiisa namni ergaan kun si qaqqabe nama biraaf ergaa kana dabarsi waaqayyo baraaf jireenya keessa naa eebbisu yesus geetaano waaqni kadhadhannaan kadhadhee gooftaan guddaadha waaqayyo si naa eebbisu eebbifamaa yana waaqayyo keessa